الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa tanaa akkaataa umraa ka ergamaan keenya عليه الصلاة والسلام nu barsiisan wajjin laalla إن شاء الله. Umraan dalagaalee afur gurguddoo of keessaa qaba. Ka duraa ihraama, umratti seenuu niyyatu hoggaa ta'u. Ka lammaffaa immoo xawaafa, kacbaadhaan hoggu 7 naanna'u. Ka sadaffaa sa'yii, safaa fi marwa jidduu hoggu 7 deemu. Ka afuraffaa fi kadhumaa rifeensa mataa gabaabsuu yookaan immoo haaduudha. Hundaa'uu takka takkaan ka wajji laallu ta'a إن شاء الله. Ihraama jechuun umratti seenuu niyyatuudha. Bakka irraa hidhatanii fi akka itti hidhatan qabu. Garuu ammoo namni tokko osoo fi ihraama hidhanne dura dalagaalee armaan gadii kana dalaguun jaalatamaadha. Dirqama osoo hin tahin jaalatamaadha. Qeensa murachuu, rifeensa bobaa jalaatii fi bakka biroollee haaduu, qaama dhiqatuu fi qulqulleeffatuu, waan urgaa'u qaama dibatu, uffata ihraama irratti osoo hin tahin qaama dibatu. Garuu ammoo yoon fi uffanni ihraamaa waan urgaa'u san qaama irratti tuqe humaa rakkoo hin qabu. Namni dhiiraa tokko osoo fi ihraaman hidhatin dura uffata ihraamaatiin jiraachuun isarratti dirqama. Uffanni dhiiraa ka ihraamaa uffatan hodhamin lama of keessaa qaba. Ka duraa al-izaar, uffata jalaan marxifatan hoggaa ta'u. Ka lammaffaa immoo arridaa, ka gubbaan godhatan. Uffanni ihraamaa ka dubartii immoo hijaaba qaama guutuu sii dhoysu taanaan bifaa fi akkaataa isaati irratti dirqamni biroo hin jiru. Namni tokko uffata ihraamaa godhate jechuun ihraamatti seene hidhate jechuudha miti. Waan ihraamatti seenuuf isa barbaachisu guuttate jechuudha. Uffata ihraamaa miiqaatattis, miiqaata dura manattis, eerpoortittis bakka barbaadetti uffachuu danda'a waan ta'eef. Namni tokko ihraama hidhate kan ja'a hoggaanii fi uffata ihraamaa guuttatee bakka miiqaataa san niyyaa umraadhaatiin dabre namni kun ihraama hidhatee jira ja'a. Ergamaan keenya عليه الصلاة والسلام miiqaata 5 bakka namni hajjii fi umraa godhuuf deemu irraa hidhatee hara Makkaa deemu nuuf kaa'anii jiran. Miiqaanni Juhfaa ka warra Shaam hoggaa ta'u, Dhil Xulayfa miiqaata warra Madiinaa, Dhaatu Cirqin miiqaata warra Ciraaq, Qarna Almanaazil miiqaata warra Najdii, akkasuma ammas Yalamlam miiqaata warra Yaman. Ergamaan keenya عليه الصلاة والسلام akki jedhan: shanan kun miiqaata warra amma maqaa dhoyinii kanaatii fi warra isaan duuba karaa isaanirra dabree gama Makkaa deemuuf godhamee jedhan. Warra Makka qubatuuf immoo bakki isaan umraa irraa hidhatan xarafa daangaa haramaatti achi bahanii bakka akka Tanciimii fi Ji'arraanaatti hidhatanii hara Makkaa deeman. Warri qubsumti isaanii Makkaa fi miiqaata shanan amma maqaa dhoyine kana jidduu qubatu immoo bakki isaan irraa hidhatan bakkuma qubsuma isaaniitti irraa hidhatanii hara Makkaa deeman. Nuti warra Itoophiyaas ta'e baha Afrikaa qubatuuf irra miiqaatni gama keenyatti as dhihaatu miiqaata warra Yaman Yalamlam kana waan ta'eef abboonni keenya kadur hoggaanii fi hajjii fi umraaf deeman haga ilaa bahara diimaa yaabbatanii achi booda bahara diimaa qaxxaamuranii miiqaata Yalamlam ka warra Yaman kana goranii ihraama hidhatanii hara Makkaa deeman. Warri ammaan tanaatis ha miiqaatatti goree ihraama hidhatee dabru miiqaata shanan irraa tokkotti goree ihraama hidhatee hara Makkaa deema. Warri xayyaaraan miiqaata gubbaa dabruuf ammoo hoggaanii fi xayyaaraan isaanii miiqaatatti dhihaate. Irra guddaan xayyaaraa miiqaatatti dhihaanne warri hidhachuu barbaadan hidhadhaa jechuun labsa. Yoonii fi xayyaarri beeksisuu baatellee abbaan tilmaamaan miiqaatatti dhihaadhee hoggaa hubate niyyaa umraatiin akkana ja'a: Labbayk Allaahumma umratan. Yoonii fi hammeenya karaatiin haa ta'u, dhukkubaan haa ta'u, waan adda addaatiin Makkan gahuu wahiin na mudataa sodaa qabaate jecha kana itti aansuu danda'a. فإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني. Yooni fi rakkoo wahii na mudate bakkuma sanittiin hiikkadhaa itti aansa. Yoo dhugumaan waa isa mudate bakkuma sani hiikkata, humaa isarra hin jiraatu. Namni umraaf deemu tokko miiqaata irra gorus miiqaata gubbaa dabrus eega ihraama hidhatee booda talbiyaa heddummeessuun akkaan jaalatamaadha. Talbiyaa jechuunis labbayk allaahumma labbayk labbayk laa shariika laka labbayk inna alhamda wannicmata laka walmulk laa shariika lak. Talbiyaa tana irra deddeebi'ee haga bakka xawaafaa gahutti jechuun akkaan jaalatamaadha. Namni tokko erga ihraama hidhatee booda haga hiikkatutti wanni armaan gadii kun isarratti dhorka. Takkaffaan rifeensa mataatis ta'e kan qaamaa ciruu. Lammaffaan qeensa muruu. Sadaffaan mataa haguuguu. Afraffaan waan urgaa'u qaamattis ta'e uffata dibuu. Shanaffaan uffata hodhaa ihraama jalaanis ta'e ihraama gubbaan uffatuu. Jahaffaan bineensa al ooluu. Torbaffaan jaarsaa jaartii walitti ida'amus ta'e waan ida'amiinsa dura jiru dalaguu. Saddeettaffaan nikaaha godhatus ta'e qaadhimatuu. Sagalaffaan dubartiin guwaantii shanacha harkaatii fi niqaaba fuulaa uffatu. Wanni amma lakkoofne kun haga inni ihraama hiikkatutti isarratti dhorkaadha. Wanni kanaan ala jiru immoo kan akka hamartii qubaa, manzaraa ijaa, sa'aa harkaa, maaskii fuulaa kan kana fakkaatu humaa hin qabu, hayyamamaadha jaan ulamaayin. Erga Makka seenee booda gama Masjidul Haraam achi qajeela. Masjida seenee hoggaanii fi Kacbatti dhihaate talbiyaa duraan jechuu ture san ni dhaaba. Dalagaa lammaffaa xawaafaaf if qopheessa. Xawaafa jechuun namni umraa yookaan hajjiif dhufe hoggu 7 Kacbaan naanna'uun xawaafa jedhama. Hoggaanii fi xawaafa umraadhaa godhuudhaaf deemu nama dhiiraatiif sunnaadha. Ceekuu isaa ta mirgaa mul'isee ta bitaa dho'isu. Erga akkanatti uffatee booda gama Hajarul Aswad achi qajeela. Yoo haalli isaa mijatee hacuuccaan hin jiraanne dhagaa san ni dhungata. Yoo inni fi harka mirgaatiin tuqee harka isaa san dhungates ni ta'a. Yoo kun hundi isaa mijatuu baate immoo halaala itti akhiira. Harka akhiira san immoo deebi'ee hin dhungatu. Wanni amma dubbanne kun hundi sunnaadha, dirqamaa miti. Xawaafa duraa immoo Hajarul Aswad irraa eegaluutu dirqama. Xawaafa duraa eegaluudhaaf Hajarul Aswad bitaa isa lakkisee harka isaa mirgaatiin itti akhiikaa bismillaah Allahu akbar jechaa xawaafa duraa eegala. Wanni beekamuu qabu xawaafni akkuma salaataatti xahaaraa guuttatanii wudu'aan jiraachuun dirqama. Xawaafni xukmii salaataati qaba waan ta'eef. Wanni isaan gargar godha xawaafni akka salaataatti keessatti haasa'uun dhoorkaadhaa miti. Erga xawaafa duraa jalqabee booda xawaafa keessatti waan Rabbi isaa laaffise Qur'aana haa ta'u, dhikrii haa ta'u, du'aayii haa ta'u, salawaata haa ta'u, waan Rabbi isaa laaffise jechaa xawaafa itti fufa. Waan ibaadaa tanarraa isa heewasa namaan wal dhabuu fi namaan wal falmuu fi hanjamaa fi maalaa yacnii fi waan kana fakkaataa hundarraa huni fagaata. Marsaan xawaafaa takka Hajarul Aswad irraa eegaltee Hajarul Aswaditti hogga deebite marsaa takka ja'a. Hoggaan fi marsaa xawaafaa takka fixuu dhihaate rogni takka isaa hafe ruknal yamaanii bakka ja'amuutu jira. Roga sanii fi Hajarul Aswad jidduu du'aa tana jechuun sunnaadha. Isiinis ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. haala kanaan marsaa lammaffatis sadaffaas haga marsaa 7 naannawa. Osoo xawaafa jiruu yooni fi marsaa 3 himoo 4 shak 5 himoo 6 shak lakkoofsa irra xiqqaa qabatee 7 guuta. Marsaalee 3 jalqabaa nama dhiiraatiif yoo haalli isaa mijate tarkaanfii walitti dhiheessee jarjaruun sunnaarraa. Yoo akkaataan hin mijoyne marsaa 7nuu Suuta deemuunis ni taha. Erga marsaa torbanuu xawaafee booda ceekuusaa ta mirgaatis dhoysee akka jalqaba uffachuu ture sanitti uffata. Itti aansuudhaan raka'aa lama salaata. Yoonii fi haalli isaa mijatee maqaama Ibraahim duuba salaata. Jechuunis isaa fi Kacbaa jidduu maqaama Ibraahim jiraate sunnaarraayi. Yoonii fi sun isaa laaffatuu baate bakkuma Rabbi isaa laaffise masjida keessatti salaata. Raka'aa durarratti Faatihatti aansee suuratul kaafiruun qul yaa ayyuhal kaafiruun qara'uun, akkasuma ammas raka'aa lammaffaa irratti Faatihatti aansee suuratul ikhlaas qul huwa Allahu ahad qara'uun sunnaarraayi. Yoo suuraa biroo itti aansee qara'es ni danda'a. Yoonii fi Faatihaa qofa qara'ee rukuu'a bu'es ni ta'a. Eganaa dalagaa itti aantuuf hara sa'ayyii achi deema. Osoo fi karaa sa'ayyii deemu jiruu bishaan zamzam karatti dhuguun sunnaarraayi. Sa'ayyii jechuunis karaa Safaa fi Marwaa jidduu jiru hoggu torba deemuudha. Sa'ayyii kadurarraa eegalan Safaa waan ta'eef akkuma ergamaa Rabbii jechaa ture nabda'u bimaa bada Allahu bihi jechaa aayata kana yoo haffazee jiraates inna as-safaa wal marwata min sha'aa'irillah qara'aa Safaa irratti ol bahuun sunnaarraayi. Aayatas tahee jecha kana marsaa jalqabaa malee kabiroo irratti hin jiru. Hoggaanii fi Safaa gahe Safa irratti ol bahee yoo dandahe haga Kacbaa arku takka ol hiikee fuula isaa Kacbat deebi'ee Rabbi galatoonfachaa Rabbi guddisaa harka isaa lameen ol qaba. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. دعاي تاني رد الديبي وقستي خدتشون سناد. دعاي جدتس وان بربادي ربي خدت. إيقنا صفا الرابوئي خرمر واتجديم. وسو خرمر واديم الجرو هقاني في ملتو مقريسة برقه. نمني ديرا فيجين سنة من درر فيك. هقاني في ملتو مقريسة تمري. فيجين سدابي ديم سسا اتفف. ديمين سسا خيستي ربي خدتشو في ذكريه الدميس. هقاني في مروجه مرساتك قول بيجري تشولا. مرورتس دعاي سفرت خدتشو ترسن جئ خرا صفاك جئ. حالو صفر خر مروة التلفزيونين مروة راهن كما صفا ديبيا. صفر خر مروة ديمون مرساتك كفا يروته مروة راجما صفا ديبيونس مرسا لما فاتي. حال خنان هقاني في مرسات ربفا صفر خر مروة ديمي سعي قول بيجري تشولا. Erga sa'ayyii fixeen booda gama rifeensa cirachuu deema. Nama dhiiraatiif rifeensa guututti haaduun irra jaalatamaadha. Yoo gabaabses ni danda'a. Dubartiin ammoo ni gabaabsiti. Rifeensa sii hundarraa hamma fiinxa qubaa takka murti. Erga rifeensa ciratee booda dalagaa umraadhaa guuttate ja'a. Wanni gaafa inni ihraama hidhaterraa isarra dhorkaa tures as booda isaaf hayyamamaadha. عمراس دبلتي دلقا قاريتين هنده ربي نراها كيبلو. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفني إحراما خجلاخن الدو نمه الدو ركسة تا أم صافي ديم سرتي خجباخن نجاي خجلاخناتو نمه الدو ركسة. أكمرت أوتي أما أكن أوفتشون هدو نما في مجته. إرجما ربي تو كان أوفته جاء كان مني أكست تفكر نفي نجرتيسيني ولا سلا أكادا بريدان وفنانسا akka amma agar mul'atu kanatti akkana yoo marxifate namni hoggu takka as deebisee ammas tadhumaa takka as deebisee ha gubbaa kana immoo haga isaa mijaa'u asitti mara.